nu duukaa bu'aa qophiin dambalii jaalalaati waa'ee jaalala haasofna. Nagaan koo si haa qaqqabu bakkuma jirtutti siif dhufee gaaraaf dachaa qaxxaamuree qilleensa keessa siif lufee akkam jirta michuu koo qaxalee mudhiin sonsaa nagaa kiyyan siif dhaamaa isa qabu ergaa boonsaa faayamtuu karaa hundumaa sabboontuu koo ilkaan kaarruu haqa keen jedha dhugumaa sirraa hin fokkisuum daarruu kan dhaabbanni ulee ceekaa yaa tokkittii warri leellisu kan na tuqxeen maalan beekaa yaanni keenan teessisu anoo yoomillee suman yaada gara kee taatee duullii sabboontuu koo boquun dhooqaa kan nama mararu kee fuullii suurraa koo simboo qabeettii madda seeqaaf nagaa kiyyaa sinnaaf ta'e argaaf dhageettii hin caqasu dubbiif haasaa biyyaa simboodhaan kukkuullamtuu sirraa miidhagaa wayyaanu karaa irra yommuu deemtu onnee dhukkubsata fayyaanu akka harkisa humna dachee ofitti na harkisa faanni kee kolonii hamaa jala nagalchee anarraa hin galuum yaanni kee gita kee eenyuun jedhu bilillee moonaaliisaa yaanni kee akka rafuun fedhu yoon rafes yaadan ciisaa halkan guyyaan si yaadaa amma libsuuf sin obsu dhukkuba jaalala keen aadaa kanan boohus imimmaan chobsu silaa hangariin siif qofforaa tabbatu doomse qottittii koo mee akkamiinan si obsaa warraafis tokkee anaafis tokkittii koo haadaan koo cirraan harbuu harma gu'aatti hin fiigamu waadaan koo sirraan darbu amma du'aatti hin diigamu gu'aan sangaasiif yaabee jiraadhee sirraa addan ta'u du'an daangaasiif dhaabee si jaallee sirraa addan ba'u gamoo ciradheen ijaarradhee mormarraa harkaan siraasee anoo filadheen si jaalladhee ormarraa addaan si baasee tabba baaseen ijaarradhee gurbi galchee cinaan bittu adda baaseen si jaalladhee durbi dachee sinaan gittu jarjaree harka hin malalu nin laalladha shaakallee koo amma kee homtuu nan mararu sin jaalladha jaalallee koo magaalaa Adaamaatti kanan argamu.